Rahmaani Rahiim. Ambaasaddara Islaamaa kan dura Madiinatti ergame eenyu? Musab ibn Umayri. Alaqaa yookiin duree dargaggoo jannataa eenyu? Abu Sufyaan. Ashaabota irraa kan dura masjiida seenee booda bahu eenyu? Abu Sufyaan. Amanamaa ummata Islaamaa kan ja'ame eenyu? Abu Ubayda. Alaqaa yookiin waannaa munaafiqaa kan ja'ame eenyu? Abdallah ibn Salul. Aayanni akka miidhaa ofirraa deebisan dura jihaada hayyamte ayata kami? Suuratul Hajj ayata 39ffaa. Beeksifni dura nabiyyitti dhufe beeksifa kami? Abjuu gaarii. Baatiin lolli Badrii keessatti ta'e baatii kami? Baatii Ramadaanaa. Dura kan Madiinatti rasuula rakkisan eenyu faadha? Yahuudota. Dura kan nabiyyii harma hoosifte eenyu? Suwayba. Dhalaan dura amantee kami? Khadija. Dhibeen dura Madiinatti ashaabota miidhe dhibee kami? Busa. Gaarri gaafa hijiraa rasuulatti dhokate rasuulli itti dhokate gaara kami? Gaara Sawri. Goojjoon gaafa hijiraa re'ee aannan hin qabne irraa elmatan goojjoo kami? Goojjoo Ummi Maabat. Haafiza duraa kan magaalaa Ciroo eenyu? Kadir Hamza. Fir'auna uummata kanaa eenyu? Abu Jahl. Kan dura assalaamu alaikum jedhe eenyu? Abaa Zarr. Kan dura wal awwaale eenyu? Arraagisa. Kan haadha qofarraa uumame eenyu? Nabi Isaa. Kan dura salaatul kaabaa irratti salaatame eenyu? Najjaashi. Kan hin uumamin eenyu? Rabbi. Kan dura garaa dhoofate eenyu? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan hadiisa hedduu odeesse eenyu? Abu Hurayra. Kan halaalii fi haraam beeku eenyu? Musab ibn Jabal. Muaz ibn Jabal. Kan yeroo lama soddaa rasuulaa tahe eenyu? Usmaan ibn Affan. Kan amantaa Nabi Ibraahim jijjiire eenyu? Amri bin Luhayyi. Kan dura Madiinatti godaane eenyu? Abu Salama. Kan abbaa qofarraa uumame eenyu? Hawa. Kan dura lubee labbeeka labbeeka jedhee makkaan seene eenyu? Sumumaa ibn Usal. Kan dura amiira muuminaa jedhame eenyu? Abdullah bin Jahsh. Kan Badritti abbaa isaa ajjeese eenyu? Abu Ubayda. Kan dura lola Badrii qabsiisee mushrikoota irraa eenyu? Al-Aswad. Kan Ka'baa yookiin beeytii keessatti dhalate eenyu? Haakim bin Hizam. Kan gaafa Badrii alaabaa muhaajiraa qabate eenyu? Ali. Kan gaafa Badrii alaabaa Ansaaraa qabate hoo eenyu? Sa'ad bin Mu'az. Kan lola Badrii irraa dheesse baarritti of darbe eenyu? Abbaa Murraa. Kan Badritti muslimootaan lollu malee jedhe eenyu? Abu Jahal. Kan Bilaal Badritti ajjeese eenyu? Umayya. Kan Badritti eessuma isaa ajjeese kami? Umar al-Faaruq. Kan Badritti seeyfiin jalaa cabnaan qoraan seeyfii ta'eef eenyu? Ukkaasha. Kan gaafa hijiraa fi raashaa gaafa hijiraa firaasha rasuulaa irra rafe eenyu? Aliyyi. Kan gaara Sawraa keessatti jawwee dhiddite eenyu? Abu Bakr Siddiq. Kan sa'aa duraa rasuulatti qabsaa'ee sa'aa boodaa poolisa ta'e eenyu? Suraaqa. Kan hijiraa irraa hafee imaanaa rasuulaa geesseef eenyu? Aliyyi. Miskiinni dura Cirootti ijaarame miskiida kami? Masjidul Raama. Miskiinni sodaa Rabbii irratti ijaarame miskiida kami? Quba'a. Nabiyyiin dura ergame nabiyyii kami? Nabi Adam. Nabi Ibraahimii fi Nabi Luuxiin boodaan maatiin dura godaanan maatii kami? Usmaanii fi Ruqiyyaa. Namni gaafa hijiraa dura rasuula arge eenyu? Namicha Yahudaa. Namni dura nama ajjeese nama ajjeesuu jalqabe eenyu? Qaabil ilma Adam. Namni dura ajjeefame hoo eenyu? Qaabil ilma Adam. Haabil ilma Adam. Haabil. Nama gaarii fi nama badaa kan ajjeese eenyu? Waashiyyi. Paarlaamoota Qureeshiitiif akka rasuulli ajjeefamu kan mirkaneesse eenyu? Abbaa Murraa yookaan Shayxaana. Rasuulli dura ergame eenyu? Nabi Nuh. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam Khadijaa booda tan fuudhan eenyu? Sawda. Rasuulli Madiinatti kan dura dalagan maali? Masgiida ijaaran. Rasuula boodaan kan dura Qureeshitti Qura'aan mul'ise eenyu? Abdullah bin Masud. Suuraan dura buute tame? Iqra. Saahiba sirrii yookiin iccitii rasuulaa kan jedhamu eenyu? Huzaifa. Kan dura shahiidee taate tame? Sumayya. Rahmaan Rahiim. Ambaasaddara Islaamaa kan dura Madiinatti ergame eenyu? Musab ibn Umayri. Alaqaa yookiin duree dargaggoo jannataa eenyu? Abu Sufyaan. Asxaabota irraa kan dura masjiida seenee booda bahu eenyu? Abu Sufyaan. Amanamaa ummata Islaamaa kan jedhame eenyu? Abu Ubayda. Alaqaa yookiin waannaa munaafiqaa kan jedhame eenyu? Abdullah ibn Salul. Aayanni akka miidhaa ofirraa deebisan dura jihaada hayyamte ayata kami? Suuratul Hajj ayata 39ffaa. Beeksifni dura nabiyyitti dhufe beeksifa kami? Abjuu gaarii. Baatiin lolli Badrii keessatti ta'e baatii kami? Baatii Ramadaanaa. Dura kan Madiinatti rasuula rakkisan eenyu faadha? Yahuudota. Dura kan nabiyyii harma hoosifte eenyu? Suwayba. Dhalaan dura amantee tame? Khadija. Dhibeen dura Madiinatti asxaabota miidhe dhibee kami? Busa. Gaarri gaafa hijiraa rasuulatti dhokate rasuulli itti dhokate gaara kami? Gaara Sawri. Goojjoon gaafa hijiraa re'ee aannan hin qabne irraa elmatan goojjoo kami? Goojjoo Ummi Maabat. Haafiza duraa kan magaalaa Ciroo eenyu? Kadir Hamza. Fir'oona uummata kanaa eenyu? Abu Jahl. Kan dura assalaamu alaikum jedhe eenyu? Abaa Zarr. Kan dura wal awwaale eenyu? Arraagisa. Kan haadha qofarraa uumame eenyu? Nabi Isaa. Kan dura salaatul kaabaa irratti salaatame eenyu? Najjaashi. Kan hin uumamin eenyu? Rabbi. Kan dura garaa dhoofate eenyu? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan hadiisa hedduu odeesse eenyu? Abu Hurayra. Kan halaalii fi haraam beeku eenyu? Musab ibn Jabal. Muwaaz ibn Jabal. Kan yeroo lama soddaa rasuulaa tahe eenyu? Usmaan ibn Affan. Kan amantaa Nabi Ibraahim jijjiire. Rahmaan Rahiim. Ambaasaddara Islaamaa kan dura Madiinatti ergame eenyu? Musab ibn Umayri. Alaqaa yookiin duree dargaggoo jannataa eenyu? Abu Sufyaan. Asxaabota irraa kan dura masjiida seenee booda bahu eenyu? Abu Sufyaan. Amanamaa ummata Islaamaa kan jedhame eenyu? Abu Ubayda. Alaqaa yookiin waannaa munaafiqaa kan jedhame eenyu? Abdullah ibn Salul. Aayanni akka miidhaa ofirraa deebisan dura jihaada hayyamte ayata kami? Suuratul Hajj ayata 39ffaa. Beeksifni dura nabiyyitti dhufe beeksifa kami? Abjuu gaarii. Baatiin lolli Badrii keessatti ta'e baatii kami? Baatii Ramadaanaa. Dura kan Madiinatti rasuula rakkisan eenyu faadha? Yahuudota. Dura kan nabiyyii harma hoosifte eenyu? Suwayba. Dhalaan dura amantee tame? Khadija. Dhibeen dura Madiinatti asxaabota miidhe dhibee kami? Busa. Gaarri gaafa hijiraa rasuulatti dhokate rasuulli itti dhokate gaara kami? Gaara Sawri. Goojjoon gaafa hijiraa re'ee aannan hin qabne irraa elmatan goojjoo kami? Goojjoo Ummi Maabat. Haafiza duraa kan magaalaa Ciroo eenyu? Kadir Hamza. Fir'oona uummata kanaa eenyu? Abu Jahl. Kan dura assalaamu alaikum jedhe eenyu? Abaa Zarr. Kan dura wal awwaale eenyu? Arraagisa. Kan haadha qofarraa uumame eenyu? Nabi Isaa. Kan dura salaatul kaabaa irratti salaatame eenyu? Najjaashi. Kan hin uumamin eenyu? Rabbi. Kan dura garaa dhoofate eenyu? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan hadiisa hedduu odeesse eenyu? Abu Hurayra. Kan halaalii fi haraam beeku eenyu? Musab ibn Jabal. Muwaaz ibn Jabal. Kan yeroo lama soddaa rasuulaa tahe eenyu? Usmaan ibn Affan. Kan amantaa Nabi Ibraahim jijjiire eenyu? Amri bin Luhayyi. Kan dura Madiinatti godaane eenyu? Abu Salama. Kan abbaa qofarraa uumame eenyu? Hawa. Kan dura lubee labbeeka labbeeka jedhee makkaan seene eenyu? Sumumaa ibn Usal. Kan dura amiira muuminaa jedhame eenyu? Abdullah bin Jahsh. Kan Badritti abbaa isaa ajjeese eenyu? Abu Ubayda. Kan dura lola Badrii qabsiisee mushrikoota irraa eenyu? Al-Aswad. Kan Ka'baa yookiin Beeytii keessatti dhalate eenyu? Haakim binu Hizaam. Kan gaafa Badrii alaabaa Muhaajiraa qabate eenyu? Aliyyi. Kan gaafa Badrii alaabaa Ansaaraa qabate hoo eenyu? Sa'ad bin Mu'az. Kan lola Badrii irraa dheesse baarritti of darbe eenyu? Abbaa Murraa. Kan Badritti muslimootaan lollu malee jedhe eenyu? Abu Jahal. Kan Bilaal Badritti ajjeese eenyu? Umayyaa. Kan Badritti eessuma isaa ajjeese kami? Umar al-Faaruq. Kan Badritti seeyfiin jalaa cabnaan qoraan seeyfii ta'eef eenyu? Ukkaashaa. Kan gaafa hijiraa fi raashaa gaafa hijiraa firaasha rasuulaa irra rafe eenyu? Aliyyi. Kan gaara Sawraa keessatti jawwee dhiddite eenyu? Abu Bakr Siddiq. Kan sa'aa duraa rasuulatti qabsaa'ee sa'aa boodaa poolisa ta'e eenyu? Suraaqaa. Kan hijiraa irraa hafee imaanaa rasuulaa geesseef eenyu? Aliyyi. Miskiinni dura ciccirootti ijaarame miskiida kami? Masgidul Raamaa. Miskiinni sodaa Rabbii irratti ijaarame miskiida kami? Quba'aa. Nabiyyiin dura ergame nabiyyii kami? Nabi Adam. Nabi Ibraahimii fi Nabi Luuxiin boodaan maatiin dura godaanan maatii kami? Usmaanii fi Ruqiyyaa. Namni gaafa hijiraa dura rasuula arge eenyu? Namicha Yahudaa. Namni dura nama ajjeese nama ajjeesuu jalqabe eenyu? Qaabil ilma Adam. Namni dura ajjeefame hoo eenyu? Qaabil ilma Adam. Haabil ilma Adam. Haabil. Nama gaarii fi nama badaa kan ajjeese eenyu? Waashiyyi. Paarlaamoota Qureeshiitiif akka rasuulli ajjeefamu kan mirkaneesse eenyu? Abbaa Murraa yookaan Shayxaana. Rasuulli dura ergame eenyu? Nabi Nuh. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam Khadijaa booda tan fuudhan eenyu? Sawdaa. Rasuulli Madiinatti kan dura dalagan maali? Masgiida ijaaran. Rasuula boodaan kan dura Qureeshitti Qura'aan mul'ise eenyu? Abdallaa bin Mas'ud. Suuraan dura buute tame? Iqra. Saahiba sirrii yookiin iccitii rasuulaa kan jedhamu eenyu? Huzayfaa. Kan dura shahiidee taate tame? Sumayyaa. Rahmaan Rahiim. Ambaasaddara Islaamaa kan dura Madiinatti ergame eenyu? Musab ibn Umayri. Alaqaa yookiin duree dargaggoo jannataa eenyu? Abu Sufyaan. Ashaabota irraa kan dura masjiida seenee booda bahu eenyu? Abu Sufyaan. Amanamaa ummata Islaamaa kan jaame eenyu? Abu Ubaydaa. Alaqaa yookiin waannaa munaafiqaa kan jaame eenyu? Abdallaa ibn Saalul. Aayanni akka miidhaa ofirraa deebisan dura jihaada hayyamte ayata kami? Suuratul Hajji ayata 39ffaa. Beeksifni dura nabiyyitti dhufe beeksifa kami? Abjuu gaarii. Baatiin lolli Badrii keessatti ta'e baatii kami? Baatii Ramadaanaa. Dura kan Madiinatti rasuula rakkisan eenyu faadha? Yahuudota. Dura kan nabiyyii harma hoosifte eenyu? Suwayba. Dhalaan dura amantee tame? Khadijaa. Dhibeen dura Madiinatti ashaabota miidhe dhibee kami? Busaa. Gaarri gaafa hijiraa rasuulatti dhokate rasuulli itti dhokate gaara kami? Gaara Sawri. Goojjoon gaafa hijiraa re'ee aannan hin qabne irraa elmatan goojjoo kami? Goojjoo Ummi Maabat. Haafiza duraa kan magaalaa Ciroo eenyu? Kadir Hamza. Fir'auna uummata kanaa eenyu? Abu Jahl. Kan dura assalaamu alaikum jedhe eenyu? Abaazar. Kan dura wal awwaale eenyu? Arraagisa. Kan haadha qofarraa uumame eenyu? Nabi Isaa. Kan dura salaatul kaabaa irratti salaatame eenyu? Najjaashi. Kan hin uumamin eenyu? Rabbi. Kan dura garaa dhoofate eenyu? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan hadiisa hedduu odeesse eenyu? Abu Hurayraa. Kan halaalii fi haraam beeku eenyu? Musab ibn Jabal. Muwaaz ibn Jabal. Kan yeroo lama soddaa rasuulaa tahe eenyu? Usmaan ibn Affaan. Kan amantaa Nabi Ibraahim jijjiire. Ambaasaddara Islaamaa kan dura Madiinatti ergame eenyu? Musab ibn Umayr. Alaqaa yookiin duree dargaggoo jannataa eenyu? Abu Sufyaan. Asxaabota irraa kan dura masjida seenee booda bahu eenyu? Abu Sufyaan. Amanamaa ummata Islaamaa kan jaame eenyu? Abu Hurayra. Alagaa yookiin waraana munaafiqaa kan jaame eenyu? Abdullah ibn Salul. Ayaan akka miila ofirraa deebisan dura jihaada hayyamte ayata kami? Suuratul Hajj ayat 39. Beeksisni dura nabiyyi dhufe beeksisa kami? Abjuu gaarii. Baatii dura nabiyyi keessatti ta'e baatii kami? Baatii Ramadaana. Dura kan Madiinatti Rasuula rakkisan eenyu fa'a? Yahuudota. Dura kan nabiyyi harma hoosiste eenyu? Suwayba. Dhalaan dura amante tami? Khadija. Dhibeen dura Madiinatti asxaabota miidhe dhibee kami? Busaa. Gaara gaafa hijiraa Rasuulatti dhokatee Rasuulli dhokatee gaara kami? Gaara Sawri. Gochoon gaafa hijiraa re'ee aannan hin qabne irraa uummata gochuu kami? Gochoo uumammaa rabat. Haafisa duraa kan magaalaa ce'u eenyu? Kabiir Hamza. Fir'aawwan uummata kanaa eenyu? Abu Jahl. Kan dura assalaamu alaikum jedhe eenyu? Abaa Zarr. Kan dura wal awwaale eenyu? Abaa Raazisa. Kan haadha qofa irraa uumame eenyu? Nabi Isa. Kan dura salaatu kaabaa irra salaatame eenyu? Najjaashi. Kan hin uumamin eenyu? Rabbi. Kan dura garaa dhokate eenyu? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan hadiisa hedduu odeesse eenyu? Abu Hurayra. Kan halaalii fi haraam beeku eenyu? Musab ibn Jabal. Muaz ibn Jabal. Kan yeroo lama soddaa Rasuulaa ta'e eenyu?